الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله خلقته نوكني تديني أمني يا ربي رحمتك ديني. يا الله خلقته نوكني تديني أمني يا ربي رحمتك ديني. مكاكتين جلك بسم الله الرحمن الرحيم جن يا إلهي. ولتنون نسي الحمد لله أما اللي يادك يبكانو قهي نمنتك كيكبو خسار والله. يا الله ربك روان قارنا كاي ارقى خير قبدو بكيونا قهي. ثم الحمد لله ثم فرفماني أمن يا ربي رحمتك ديني. نقاف رحمتك اتدان قلاسي محمد كنيا ارقما جنفنسي أهلف سبساني هندتو نبوسي كل تابيو تادرا دبرتي كوالي رانجني الكني قياسي كرا جرد مدمونو لافسي لافانو جبسي دعوة فلوسيسي مقامك كاريسانا تلوباسي حقينو دالجسي أرجو مكتيني أمن يا ربي رحمتك ديني. أدون دين إسلام إيقا مكابه أبيوتين ديني قچرادوه گویا ارگما ربی گودانا نو کہے لکوف سجرا اسلاما تو کو جدے کہے کماب بافورے صدومی لمتئے تکان رام فتو نمن اسلامت ہے انداغاتو ہائے ہجران نبی زینے امن یا ربی رحمتک دینی. والسلام علیکم جدسن گہے گلنے کر ربی تکولے نگہے میں کعمرین دمنان الدنیا راکھے یا ربی مؤمن تو ترکا کنکے گہے یا اللہ نمدین کیتی جچبے نما کلمہ کے القبوب دمہ رحمتک ترجم یا موتی oltae eenyuufu arraakae kan lubbuuf qabeenyaan fidaa diinii ta'e yoo fudhachuun kan kee khayrii qaba ta'e eegan oolu tahe baguma kee tahe alhamdulillahi mooticha ol ta'e salphina tokko malee nama harka kee gahe hojiidhaan tokkichummaa kee ragaa bahee ati noora ammati nama kan kee ta'e ummata si jecha waan qaburraa bahee gabroottaan gaggaarii lubbuun har'a ga'es ati lugusadhu yaa mootii ol ta'e namni rabbiin ta'e muraada ofii ga'e nama guyyaan gahe waan hambisu namni amanne يا ربي رحمتك ديني. نوفس خدمة ديني في تانوف باسو أكصالحوتا وجن تاسسو فانا مؤمن توتا ربي نوها باسو harka kajeelaa akka nu badhaasu gufuudhiin islaamaa nu jala hakaasu kan walitti dhufeenya ummata facaasu kan ummata islaamaa yaadaan adda baasu diiniinumaan ta'uu isaafis waan baasu najaanu haa baasu kaydiinsiif jinnee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Adeemsi baatila hanga fedhe turu barasaaf murtaa'ee biraan qaxxaamuru seerri jaahiliyyaa hammam tatawwuru abadan rakkina ilma namaan furu seerri hin shaaramne kan rabbi malee hin jiru jallataan jallisaan dandaheen jijjiiru rabbiin ofiifti isaa waan dubbatee jiruun gooftaa qajeeluma abbaa fedhee firu. إنه هو الأول والآخر كان ساقو ففار موتي دنيا ديني أمن يا ربي رحمتك ديني. مشان كينيا دعائي دايا بوليسا Jabaattus qabaattus ilmi namaa hiyyeessa. Annu rabbiin kajeellaa isatu dureessa. Najaan waa baasu shirrii gubbaaf keessa. Isa beeka munaafiqa diinii keessa. Beekuusa wallaaluu diinii miidhuu keessaan. Yaa beekaa si beekaa hundarka kee keessa. Jallataa keenya nu qajeelchin dandeessa. Qawlii keerra keessa. Nu qab yaa Rahmaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa tiisaa nu tiisee abdii kee carraayinaa. Yooti nu hayyiftee yoom karaarraa maynaa. Yoo si bira dhabnee sageenya dhaynaa. Atiin beekta sirkaa hajaa guddoo qabna. Yooti nu gargaartee diinkee ol qabanna. Gadaa diin islaamaa waliin yayyabanna. Nu miskiina keetii kanaaf sitti iyyanna. Humna malan qabnu tokkicha kee qabna. Milkaa'uu barbaanna. Ifa baanaan diiniin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa nama amanee Rabbi isaa sodaatu. Khaliifaa duniyaati shuumannan isaatu. Ummanni fahamee fayyadamuu baatu. Rabbiitu nuu kenne of shaaruun hin taatu. Ergamaa Rabbiitu hojjetan hunda isaatu. Rahmanniif nageenyi irra haa jiraatu. Akkatti muuminni khaliifummaa baatu. Kan nafsiisa jaalaa biyyaaf laphee baatu. Kan rakkina hawaasaa mataafiitti baatu. Hundi baachuun taatu utuu namanni amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Risaalaan rasuulaa wal ga'uun saanafu kalimaan ilaahii ol ta'u malee nafu. Fagaatu dhiyaatu turusa daddabu labsiin isaa qoftee kara hamee nafu. Gaafa namni hojjete hojjecheesu dhufu rakkoo duniyaa diinii uummatarraa cufu jireenyi gaariin sun waa dhabamee nafu. Khayrii addaan godaane kan walitti fufu gaafa namni addunyaan itti haajomtu dhufu. Dukkanaa'ee nafu ifuuf taatiini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa ummata Rabbiin tokkichaatti amannu. Yaa ummata Nabii Muhammaditti hidhannu sallallahu alayhi wasallam. Wanni namu akka nuuf baru barbaannu jaalalaa nu diinii keenya kanaaf qabnu. Islaama ta'uu jaalaa waan gammannu hin qabnu. Amantii nu lubbuu keenya irra jaallannu. Madda abdii borii keessa waraabbannu. Akhiraa sabdannu. Sodaa Rabbiitiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diinii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Wallaahi diinii irra waan jaallannu hin qabnu. Addunyaa irra teenye akhiraa jaarrannu. Qabaanne yoo dhabne se qabna waan abdannu. Mootii qaniyyeedha Rabbiin nu tamannu. Duniyaatti taabne jannata abdannu. Rabbiin tokko qabna nu waan dhabne hin qabnu. Kanaaf shukrii Rabbi yoomillee hin dagannu. Imaamaan biyyootaati ergamaan hordofnu. Seerritti hin gorfamnu. Quraana isaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nuufa beekanu akka islaamummaa jaallannu. Diin irratti lubbuuf qabeenyaan kuusannu. Islaamummaa dhabnee jireenyaan filannu. Diini keessaa duubaan itti aara galfannu. Nabi Muhammadii kan nuti itti hidhannu. Filatamaa namaa jaallata hordofnu. Rahmata tabuufnu. Ayyuhal ikhwaani amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Qur'aana Rabbiiti ragaan nuti qabnu. Kan waan gaafii ta'e hundaaf deebii kennu. Beekuutti nu ajajee hamma beekuu qabnu. Qur'aanni maanwaalii keessatti of barbaannu. Kan waan ta'e dabre karaanee qorannu. Waan dura argamerraa irratti hin gorfamnu. Rabbitu nuuf ergee akka ta'uu qabnu. Kan nuti jaallannu akkaan jabeeffannu. Keessaa odeeffannu deemsa duniyaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Mucjizaa rabbiiti quraanni nu qabnu waan duniyaa akhiraa keessa odeeffannu yaada gabaabbatee ittiin fageeffannu amlee ummata laafee ittiin jabeeffannu kan waan karaa badee ittiin sirreeffannu. Qajeeluuf qajeeluu keessa barbaaddannu jiruu duniyaatiin ittiin qajeelfamnu keessaa duuba keenya ittiin bareeffannu qabna qawlee rabbi ittiin hoogganamnu yoo milaata guyyaan nuti ittiin gorfamnu kayyoo amree saayine ittiin kabajamnu ittiin fayyadamnu jiruu duniyaatiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Mucjizaan quraana waa himameennumu rabbiin ofiif tiisee silaa waan tiifamu kan addunyaan guutuun itti ajaa'ibamu sammuu nam tokkootiin guutuun isaa eegamuudha utuun damle cabne namaaf qabatamuun. Kun qudraa rabbiitii namaaf laaffifamuun kitaabaan amantee duniyaa irratti argamu tokkollee hifziidhaan namaan qabatamu rabbiin nu laaffisee shukri jenna namu alhamdulillahi galata rahmaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Hikmaansaa himame hin dhumu hanganatti kan ergaansaa hundee gaseentu waaqleetti namni hubatee argeen amana rabbitti duree sarras rakkoo bal'ina keessatti ummata rabbii saartamane hundatti yaa boleewwan kiyya bakka jirtu hundatti laa ilaaha illallah qalbii keenya irratti ola taasifannu achirraa eegalti jabeeffanne achitti maanaasaa wajjin amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Dhagahee hubadhu fudhadhu qalbiitti amma quraan harkaa islaamaa jirutti amma sunnaan nabi uummatarraa ifutti qawleensaa deebi'uuf takka turetti inshaa Allah isni rabbi nu khalqeetiin daawaan wal gahuudhaaf taha bakka yuutti kun jecha nabiyyee ergama rabbiiti. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا والنساء دبتان نفدقاتي أرقام أسقى أنقراتي قولي حقيقاتي توسان شكني أمن يا ربي رحمتك ديني. Rabbii keenya gaarii hirkuu taasifanne maqaan isaa ol ta'uu kajeelaa kadhanne nuuf kenna yoo dura nuuf sirreeffanne yoo dura qalbii keessatti ol taasifanne gaafa nuti haqee faqiiqaa fahamne waytanuu maalummaa risaalaa hubanne amrii nabii rabbii yoo nu guduunfanne alaamana keenya diiniidhaan ibsanne. Beekumsa millanne sunnaa nabiitiin amanne yaa rabbi rahmata keetiin. Yoo jiruu bareeda jiraanna gammanne hayaata gaarii isaan wanni nu dheebonne. Maal beeyna yoo rabbiin gaaf tokko nuu kenne jiruu gaarii namni yoo harkirraa namni. Kan dhalli namaa keessatti hin zallamamne nu marganna yoo nu taabaa kadhanne gaafa nuti amree rabbii walii dhaamne gaafa nu qabanne sunnaa nabii zeyne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nuuf tolaan nuuf tola waan shakkamuu hin qabne toluu jechuu maanaa hulamaa gaafanne qalbii keenya rabbiif yoo qulqulleeffanne yoo ibaadaa dhuunfaaf gamtaan jabeeffanne yoo dhaloota keenya diiniin bareeffanne bakka dhayne hundaatti khayrii facaafanne yoo waliif raamanne nuuf tola rahmaani amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Nuuf kenna ilaahin khayrii isa kadhanne sunnaa nabiyyi irratti yoo nu of eegganne gaafa obbolummaan harka wal qabanne yoo nu rabbiif jecha waliif dabarfanne gaaddisa quraanaa jala waliin dhaabbanne gaafa nu waan rabbiin dhowwirraa of eeyne gaafa nu waan inni ajaje hojjanne gaafa nu duniyaarra waan jiraannu beeyne gaafa amri isaa eeyne taane nama diine. Amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Itti deddeebine dubbii kana ammallee Rabbiin nuuf qajeelcha yoo nuti qajeelle amri isaa eeggata harka isaa qajeelle yoo daawwitii diine keessatti of ilaalle gaafa sunnaa nabii keessatti of madaalle dhokatus mul'atus bakka fedhettillee ulamaa Rabbii gaafataa waan wallaalle yoo hawaasa wajjin haala mala tolle yoo as nu dhihaata wanni fagaatellee diiniin nabii keenyaan jabaatu maalillee gaafa nuti tolle nuuf toluu yaqiine amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Dubbii kana beekan deddeebisa jamaa gariin deddeebifnaan namarraa fahama. Namni qalbii qabu milkaa'u taajumaa milkeen qajeeluma keessa barbaadama qawliinsaa ol ta'uun amannaan argama gaafa keessa duubaan taane islaama gaafa seennuu galtee maalummaan gamtooma Rabbiin nuufa kennu ummataaf imaama nama gaafatannu amri diin islaama beeka hayyuu nama diinii tuttaajuma garuu gamna namaatiif galti dubbiini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nasiyaa kumee waan baaftanitti baasa an keessa deddeemee dhimma keenya kaasa nkoo silas gungumuu malee maalan baasa hanguma humna kiyyaa hin dadhabu haasa akka ta'uu qabnu dhabuun na dhamaasa marjihaa dhabuun kun addaan nu facaasa tokkummaa nu dhorkee gargar nu tamsaasa nkaa wargatee seenee firkaan karaa baasa gamtooma dhabuutu akkas nu dhamaasa millaa ergamaa Rabbii hordofuun nu baasa dhibdee kana kaasa dubbadhaa ikhwaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Nama hireen toletu amana Rabbitti dhaamsa koo kanana qabadhu qalbeetti qadreen diini islaamaa hin beekamu nutti gabaabsee waa xiqqoodhaan madda gareetti tola diini islaamaa asimna ofitti. Qalbiin dhagaha yaadiraa dubarti diini namna mana hirkaatu Rabbitti rakkoo bal'oo naasuuf gammachuu keessatti qabeenyarraa bori qabannee amantii kanani Rabbi hirkaa arganne dhugaatti akka jaahiliyyaan nu laaltu duubatti miti diiniin keenya kan deemu duratti hin beekamu nutti ni'maan Rabbii kuni amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa nama islaamummaadhaan jirtu duniyaarraa shukrii Rabbii keetiin dagatiin hundarra nu badhaase diini waa hunda gararra utuunni nutti cufee maaltu bana karra silaa akkam taane akkiidhaan wal barraa jaratti cufame ilaallee agarra mee jaahiliyyaadhaan waa xiqqoo wal barra wama argaa jirrurra ammas waan duraanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Namni amantii hin qabne yoomuu biyya rakkaa namni qalbii laalee satoonu margaa dhageetan dhaabbadhe magaalaa walakkaa galaana ummataa burqu bakka bakkaa booda kam ta'uu deema jedhee yaade takka kootuun beekuu garuu abdiin koo Rabbi hirkaa ummata jireenyi faffaca'e harkaa wal eeggataa deema hundinuu wal shakka lubbuuf wal eeggataa dhugaa qaba akka kaan akka bineensa waa butana marka ani ilmaa namaati jechuun bade harka sila amantee dhorka waliin miidhu namni amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Wanni naaf hubattan ergaa koo kanarraa jaahiliyaa agarraa ni'maa islaamaa barra namni fawwallaaluu dukkana agarraa kanaaf anjidduudhaan simmaysee karaarra hanguma amannee jirra sadarkaarra Rabbiin nuuf kennu imaana gararra yoo hubduu balaallee duris waan turerra ni'maa Rabbiin keenya nuuf arjoome barra dubbifnaan seenaarra taarika duraanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Qabeenyi kun abbaattumaatiin fakkaatu tola deelee kanaaf wallaalle namootu ni daganne waan jaahiliyyaan fakkaatu rasuula dura akka biyyatti jiraatu yeroo nabiin keenya ergamuun dhiyaatu rahmataaf nageenya irraa jiraatu hayaan ilma namaa gaafas waan fakkaatu akkas akkas jedhee hunda himuun taatu. Inni humna qabu isa humna hin qabne nyaatu waan seenaan dubbatu hayaata duraanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Ummata diigama agarree seenaarraa jireenyi ilmaan namaa inni gaafa dura utuu nabiin keenya hin ergamin dura namni akka beeylada bitee wal gurgura lolee wal balleessee cabsee wal hunkura miskiinaaf rakkataa tammaatte hundarra qabamee hidhamee baafama biyyarra gurguramee taa'a kansaa kana carraan hayaan addunyaarra diigamaa taanaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargariin fagaatu gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhuu wal ajjeesu fedhuu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu Rabbiin jara dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaatiin addaan hin baatu risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Jiruu beeyladaatiin gargariin fagaatu gosummaadhaan garaa walitti jabaatu lubbuun ilma namaa humaatti hin fakkaatu fedhu wal ajjeesu fedhu gabroonfatu qawmiin gosa gosaan qoodamee wal nyaatu sababa waa xiqqoof wal fixaa jiraatu gadaatu diigame kan walitti hammaatu Rabbiin jaraa dhagaa mukatti salaatu hayaata hayawaanaa addaan hin baatu risaalaa samiitu jidduu fuudhamnaanii amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Gariin garii miidhe humnaan wal azabee fedhu biyyaa baasee gurgurata qabe salphinaan jiraata namooma ofii dhabe hurmaan namaa badee hayaanni gajjabe diigamiinsi jaraa kan sadarkaa dhabe. Ilmoo fi jireenyaan goote awwaala qabe nama suukanneessaa waan seenaan katabe baay'eedha dubbachuutti yeroon itti dhabe sanyiidha waliree argaa wal dadhabe akkuman duraanuu xiqqoorraa jalqabe jiruun insaanummaa kan karaarraa dhabe. Makhluuqni rakkate namni wal azzabe garaa goru dhabe dhama'ee insaanne amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Mootiin duraa booda waahidu samadu yeroon ergu kan Ahmad Muhammadu gaafa ilmi namaa akkas karaa badu majuusaan ibidda bobeessee abbadu kaamugaa soqatee dhaabeetti sagadu harka ofiitiin tolchee tolarra barbaadu Rabbiin waahii ergee namni akka of barbaadu nama ija argu malee iftoomaan fayyadu kanaaf jarri badu arguu dhabuudhaani. Amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nuu kennite diini amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Akka fedhe hojjetaa gooftaan rabba laalaan utuu rasuulliin dhufee mee taarika laala gaafas addunyaan kun dhama'ee wallaalaan nabi Iisaa booda mee taarika laala waggaa 550 caala jidduu nabi Muhammadiif nabi Iisaa laala. Jararraa jiraatu nageenyi rabba laala Rabbiin nu filate ambiyaarra caala kan namoo amanatu beekaaniif wallaalaan kabajamaa nama kan bareedu haalaan barsiisaa wallaala qawlii rabbiitiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Jireenyi insaanummaa kan akkas diigame mirgi ilmaan namaa kan duraan dhibame hayaanni makhluuqa garri wallaalame qawmii wal balleesse miskiinni miidhame birmaduun gabroome wallaalaan mootome jaarraa dheeraa biyyi wal waraanee dhume wayita kana rabbi makhluuqa tarjoome ergamaan filame rahmata isaatiini amanne yaa rabbi rahmata keetiini. ربي رسول اركدي به جارمي نبي محمد نبي معشومي أول ما بك أبيات رافومي إسان إرقمودا مالو ججيرمي دكان المان نما كل راساكمي هم إسان أردفي هندنو كرومي دبسي قوتمي دويني غنيومي نمو حريومي ربي تمناني أمن يا ربي رحمتك تني Gooftaan keenya gaariin malikul jaliilu kan waan khalqi maraa keessaa duuba laalu dhulmee ilma namaa cal jedheen ilaalu rasuula ergate uummanna kajeelu tokkicha isaa qabee isa kajeelu ergate ergamaa dhibee namaa yaalu bareedaa ambiyaa ambiyoota caalu kan makhluuqaaf tolu ergamaa hin siif jennee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Rabbi nu haa taasisu nama fayyadamu qabna diini rabbiin abbaa fedhee farjoomu qur'aanni kan mu'minni qara'ee qaroomu. أمة قالت أولي حكيم لقد من الله كان قرآنهم إرقمان قارن سنة الدنيا فرقمود خيره أمن كم ندبة من دمو إلى يوم لبد الرانج جيرمو نبي زبنهم دجالتمو نمنه سانجبه ستواجبمو آمين جدانمو قام قلبي دالي أمن يا ربي رحمتك تني Qabna ergamaa gaarii jabeeffadhu namu muhabbaa isaanii rabbiin nu farjoomu tokkichumaa rabbi namni ka beekamu too hin ifaajimu minni ittiin beekamu mallattoo dhagabaa haala tola yoomu namni rasuula jaallachuudhaan beekamu hayaanni isaa kamu ta'uu sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Namni muhabba rasuulaatiin qabamu haqqiidhaaf maraataa fayyaan qabulamu muuminni haqiiqaa jira yeroo kamu diiniin nabi Muhammad biratti hin tuqamu kan haqqii rabbiitiif jecha wareegamu hawwiin isaa qawliin rabbii ol qabamuun diiniin gadhaabamu kan isaa kana yaanne amanne yaa rabbi rahmata keetiini. رسول غاري كان نبداس رحمن جلال ساني ران ددبلهما جالتما نما جالدو يا نما ربي تنوف كن يا أمة إسلاما إرقما رحمتا كان آخر الزمان رحمتان إرقوسان في مير رحمن isaanitti buusee quraana isaa hikma kanaaf muuminni isaan jaallata dhugumaan ofumaaf jaallatee gooftaan ardi ibsama namni isaan hordofee numa badhaafama milkaa'ee dhugumaan qabnaan sunnaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Yaa Allah khalqite nu kennite diinee amanne yaa rabbi rahmata keetiini. يا الله خلقته نوكنت ديني أمن يا ربي رحمتك ديني namni isaan jaallatu wanni ittiin dhugoomu nama hamriin isaanii biratti hojjetamu nama waan isaan dhowwan irraa dhowrkamu adliidhaan jiraata inni yeroo kamu isa biratti ilmi namaan zallamamu miizana islaamaatiin jiraataan raafamu khayree nagadataa eessattuun gowwamu kana karaan haqqii nama milkii ajamu amane karoomu jabeesse amri isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiini. Wannamri isaaniitiin ala hojjetame hundi isaa baaxilaa isaantu nuuf hime. Namni isaan jaallachuu yoo isaan faana deeme rabbitu jaallate jaallachuu nutti hime. Kanaaf amriin isaanii gubbaatti ol fuudhame warafa'na laka jedhe rabbiin hime maqaa isaatti hidhame tahee shaada ta'ilee amanna yaa rabbi rahmata keetiinii. Rasuula jaallachuun maanaan dagatame kanaaf hangarii yaadachiisuuf dirqame hubbuun nabiyyi kaliimaan jedhame. Ummanni maalummaa islaamaa faame lubbuun meeqa isaan irratti wareegame jarri isaan jaallachuu maanaa isaa fahame kam wakamirri jaal lubbuu kennee dhume kan seenaan nuuf hime meeqa meeqa tamne amanne yaa rabbi rahmata keetiinii. Galanni kan rabbi nu halqee haa taatu kan nu kabachiise karaa ofii jaallatu nuuf ergee ergamaa namaaf laphee baatu karaan isaan keessa dabran hundi isaatu. Guduunfannaan dawaa jireenyaaf taatu jireenya gamtoomaa dhuunfaanis jiraatu akka namni laalee hidhannaa godhatu illaa wahyuun yuuhaa ofirraan dubbatu ergamaa kan makluuqni kulliin jaallatu nama milkaa'etu deema karaa isaanii amanne yaa rabbi rahmata keetiinii. Yaa obboleewwan kiyya dhaamsa godha keessa jaalala rasuulaa qalbii ilmaanii keessa akka barsiifannu sunnaa isaanii keessa sahaabonni akkatti jaallatan dhageessa keessatti aadaa dhalootaaf odeessa seenaa rasuulaatiin ilmaan nu qopheessa keessootti fardeessa dhiiraa dubartiin amanne yaa rabbi rahmata keetiinii.